Ermeellaan ulfaayitan badee akkana jalaa atin baqanne jedheeni jette. Inamaniin Abraam isa dhugaan siin jedhe inamaniin amanuudhaaf marmaraa irratti gaggeesse. Ani dhuguma Ermeellaan kana gooteetti taanaan jechuudha. Namnumti gara Abraamitti siquyyuu Abraamiif akka iyyaannetti dantaa mucaa kanaa waa akka isaanitti hin dhaga'amne simmeetaawwi isaanii qofa akka isaan oofanitti fudhadha jechuudha. Ani hordoftoota ashamaa akkam jirtu nagaan waaqayyoo isiniidhaaf baay'atu lafa jirtanitti isiniin jechaa jechuudha. Mee jechuudha obboloonni koo shamarranii jaalallee keessan yookiin immoo abba manaa keessaniidhaaf ulfooftanii hin baqattu siraas hin baqattu. Ani fakkeenyaaf jechuudha qaba jaalallee warri kaan immoo akkana neerumatti warri yaaddan jirtu garuu ani neerumne galata waaqayyo yoo waaqayyo dhimma fuulduraa kanadha jechuudha. Eshi hin oolu wanta ta'eef jechuudha. Waaqayyo sin eebbisnaan. Dubartiin tokko fakkeenyaaf kan akka Ermeellaatti immoo wukaba keessa jiruyyuu hin jiru. Namni kun tooratti hin galchine. Wantoota garaagaraa rakkoo guddaa keessa jira. Yeroo rakkoo isaa hubattee yeroo cinqatii isaa hubattee karaa dadhabbina isaatii isa jabeessitee isa wajjiniin taatee waan hundumayyuu sirreessitee fi gara tokkotti akka dhufan taatudha malee yeroo salphattudha. Dhuguma ati ulfoofteetti tanan Ermeellaan jechuudha. Kabaja ofii isheetiifis hin qabdu, maatii isheetiifis hin qabdu, Abraamiifis hin qabdu. Ani akkasitti na fudhadha jechuudha. Ani beektuu wayii hubattuu wayii taateet natti mul'atte turteeyyuu jechuudha. Sinigala Abraam leexosaa miti. Leexosaa yoo jiraate ta'e tokko gaafa dhattee ilma dhiiraa tokko fani wal argitu wanta waliin mari'attu ni qabda. Abba manaan keessunis waan siin jedhu qaba, jaalalleen keessunis waan siin jedhu qaba jechuudha. Yoo isa sitti xafatee sirraa deemu ta'uu baateera ta'e jechuudha. Ati immoo dubartiidha miti gaafa safaana egaa ooltu in barbaaddaa. Dubartiin gaafa dhiira faana oolte waaqayyo kennaa ulfaa'uu dandeessi wanta ta'eef in feetaa in barbaaddaa jechuun kanatti qabdu jechuudha. Jalqaba irratti jechuudha Ermeellaan suusii akkanaa yookiin immoo suusii biraan faana jiraachuu sirriitti hin qabdi. Dafeetoo cira godhee fi jaarsummaan ergamee wanti hundumtiyyuu torban tokko keessatti osoo shidhumeera ta'ee in barbaadda jechuudha. Waan argaa turredha wanta ta'eef jechuudha. Eshi ani garuu kanan fudhadhu hin fudhadhan dhugaadha hin fudhadhu. Wukaba ruutaan keessa jirtu haala mucaan asii keessa jiru osoo argitu abbaa gaariidhaati gara laafis haajattuyyuu maleessaayi ani hin fudhadhu. Kanaaf jechuudha marmaraa irratti nu gaggeessi. Marmaraa irratti gaggeessi. Abraam baay'ee obsa godhate baay'ee jechuudha. Sifaanan jira jechaanii ture. Isa biraanis immoo jechuudha dhaloota wal nyaachiftee obboloota wal nyaachiftee haala sanadhaan wanti hundumtiyyuu ta'ame Ermeellaan akkamatti salphiste ilaalti. Isa biraan maadde ati mee gaafati bilbilaa guyyaa tokko na jalaa kaasuu diddeeyyuu akkam akkan ta'ee dhiphadhu akkamitti akka yaadda'u jette. Eshi bilbila kee hin cufnati. Bilbilli si bilbilamaa ture, miseejiin si barreeffamaa ture. Ennaa dhaloonni asifachi kaatee isatti akkatti qoosanii suura kee asifachi baatanii isa waamanii mataa gadi gombisiisanii jedhan akkasumatti teessee ilaalteetu dhuguma Abraamiin jaalatte yoo ta'e zimmi jettee waa'ee ulfa keetii yaadaa turte waa'ee keessa darbuu keetii. Eshi inni mummuu jettee immoo abaddu ishee jennu haa dhokattu haa jennu boru dhokata wantichi callee ismu dhokatee hafaa moo naangalle waan baay'een naangalle dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Siiraas ani hin beeku ani dhuguma Ermeellaan kana gooteetti taanaan jechuudha. Ndee waliifaa yaannu malee nuti nama miti moo waliifaa yaannu isa dhugaan siniin jedhe jaaladhe bakka jaaladhe wajjiniin nan jiraachaa jira. Innis natti amanee qalabatii naa godhaa jennu. Wanta kabaja wanta toora galu wayitu jira. Tooran galacheen xumuramna jee isa kamsaatu fedhii foon keetiif jecha bichaa ani dhugaa dubbachuuf taanaan kun baay'ee nama dabbara. Dhaloota dhufanii maaloo akkasiin ol keessan naaf hin galu. Eeshummaa jennu miyyoo haa ulfooftu ulfooftee garaatti haafuu jennu.
Abraaminis gara mana isheetitti gara ofii isheetitti galfachuuf yaajin. Mana ishiin dhaqa. Wajjin hin dabarsu saatii. Abraam akkasitti nan hin garaatti baadhee jira jettee jaalalaan qabdee ittimtee wajjin haasoftu addabaabee irratti isa baddee guyyaa 15 muluu yookiin immoo guyyaa 10 muluu baddee namni asii wakaba achi wakaba asii ollaanii kanarraa dhaloonni wal nyaate yaadduu minaamina keessa galee isa jedhu dhiistee ishiin miidiyaa irra teessee ilaaltee taanaanii gaaffiidhanaaf. Gaaffiidhaan jedhe ani deebiin barbaada. Shamarran hin gootu sin ani hin godhu isa dhugaa. Gaafuman jalqaba isaan arguun yookiin immoo abbama edda jaalallee taatan jechuudha. Kanaaf yeroo tokko dhimmi qalabatii kuni rakkoodha. Qalabatii keechuun kun rakkoodha isa dhugaan siniin jedhe. Abrahaam immoo xiiqiidhaan qalabatii kan godhe. Itti yaadayyuu miti. Waggaa 5 jedheera, waggaa 10 jedheera. Warri ko warra guddaa ayatteetta. Warra keef safuun qabduure adaan qabdanii. Ulfa baattee gara maatii keetti hidhattaa, mucaa baattee gara maatii keetti hidhattaa. Kun mee ruuttaa afamaan gune ruuttaan gaa'elatti galtee cidha dubaatti raawwatattee maatii fi maatiin osoo walitti hin dhufin mul'in osoo hin taasifamin deesse walii kan adda ba'an. Kana barbaaddaa namni caalee iddoo tokko waan tokko barateen bahu isa dhugaa waan tokko barattaniin baatanii. Abrahaam egaa ani gaafadheera kallattiilee garaagaraadhaan natti himuu hin dandeenyedha. Natti himuu waan hin dandeenyeef har'a immoo si gaafachuu barbaada. Waan hundumayyuu isin hin beektu isin dhiphachaa jirtu nu faana qixxee dhiphatta waan ta'eef qophaa kiyya immoo ishi gaafachuun barbaadu Abeel faanaadha. Maartiidhaaf galgala bilbileef natti himuu hin dandeenye. An dhufti shi beellameera waan jiru natti himuu akka ishiin qabdu fedha jedhee hin dhufan. Gaafa dhufanii jedhanii egaa nagaadda wal gaafatanii maal jedhanii booddee maalidha jedheen. Maaliif na dhufsitaa maaltu jira maaltu ta'ee ilaaleen ani sila sittamanii si jaaladheefan qalabatii si godhee boruu wajjiniin jiraanna jedheenanii. Garuu immoo ati maal na dhufsitaa uumaa tokkoyyuu na dhufsu hin qabdu jennaanii. Ani waan kana sitti himee si dhabuu hin barbaadu akka tinarraa fagaattu hin fedhu akka ani beekan narraa fagaattu hin fedhu naamna jetteen jechuudha. Maal jechuudhaan si faanan jira kallattii kamiyyuu si faanan ta'a. Sin barbaada si wajjin ta'a natti makanatti mituun barbaadan nan lakke furmaatan ta'u kuni ani dhiphachaan jira irra baraa fi bulaan jiranii isa kanaaf iyyuu sirraan barbaada natti medhe. Jennaan boodarra waa meeqa gaafatanii Abeel waa meeqa haasa'ee nutti himuu qabda maal ta'uu qabda naamna erga jedheeni dhagaa isaan jalqabammoo namni nagaashi dhufte harki ishii nagaa wanti ishii nagaadha kanatti gammachuu qaba. Garuu gubbaan nama bareedee keessi namaa ammoo waan ta'e hin beeknu wanta ta'eef jedhee jechuudha. Sana booda kan dhibee nama hin dhiisne jechuudha. Osuma afaan keessa qaqqabattootuma maal jettu argichaallo jette. Argichaallo. Amma meeyyuu akkaataan ishiin itti dubbachaa jirtu akka waan nama biraarraa ol fooftee dhuftee Abrahaamitti himtuuti jechuudha. Abrahaam abbaa manaa ta'e. Akka nama biraa sanatti himaa turte achi dhuftee asitti immoo Abrahaamitti ganaa himtu. Siras. Simitii kan bijaamaa kee baafatee qullaa wajjiniin jalachise maaliif isatti hin maaliif isaaniin mariyaan haa ta'u isa dhugaa kan maaliif hojjettu qoyamanii jechuun ani warri beettidha warri maal jedhamtu kun jechuudha. Sammuun isaanii xiqqoodha yookiin immoo ruutaas kan dura akkasitti garaatti baadha jettee dhuftee turte bitiiree tooftaa isaanis ta'uu danda'a. Tooftaa isaanii yookiin immoo ittiin amanamummaa yookiin ittiin isaa qabachuudhaaf dubartiin tokko immoo dhiirri tokko silatti garaatti baatteef si faana ta'u. Silatti garaatti baachuu dhiistee fi si'isee hin deemu. Amanamee jiraate ganamuun kan keeti siif amanamoo ta'e siif amanama. Inni malee kun hundumtu yoo ta'e miti jechuudha. Akkamittiin jedhe maaliif natti hin himneedhe. Ammatti maal karoorfanneerra maal yaaddanneerra waliigalleerraa ni fateedhe. Yeroo kanatti dingatadha eddan sibirraa bilbila kaasuu dhiisee booddeen baree jettee jechuudha. Akka inni shigatee hin deemneef jechuudha. Inni dhugaa asaan Abrahaam kaleessa jechuudha baay'ee garaa nama gaanii qalbiidhaan yaadaan obsaan
bakka ishii asoofsiisee haala sanadhaan jechuudha tasgabbii akka nama guddaatti jechuudha miidhama kee hin barbaadu mana jechaanii jechuudha ishiin immoo argishaallotteen achirratti immoo gara dhumaa wayirratti maaliin argisiitti fakkaata akkasittiin garaashee akkasittiin qabattee dhumarratti akka yeroo achi fixanii viidiyoo achi fixanii ba'anii deemte jechuudha shakkira achirratti isaan isa biraamee dhaabbatee jedhamee wanta kana qophaa kee miti kan fidde qophaa kee maaliif dhiphatta maaliif cannaqamta maal edda jedheeni baay'ee bakka obsiyaasa wajjin hin jalqabeete konkolaataa keessattaan sineegaa baay'ee xiqqoo dhiphinni narra jira waan ta'eef jennaanii narraan fagaateen kaaqoo kaasittiin hima maal jedhee jechuudha Abrahaam immoo baay'ee gammadeetoo Abeel baay'ee gammadeetoo jira isarraa ulfaa'u keedhaa fi rakkoo tokko illee qabu rakkoon biraa wanti uumamee jira moo suma kanaaf baddate innaan suma kanaaf himnaamna jette na addanuuf hin baane ani dubartii waan akkanaa hojjettu kun abbaa manaa shidhossitee isa miidiyaa irratti ishiin okkoo jechuudha fakkeenyaaf abbaa manaa shidhossitee dhuftee miidiyaa irratti inni ishiin himtu maalidha maaliif obbola lama wal nyaachiftu maaliif ijoollee walitti naqxi maaliin jedhem siras isa muruutaan fa'ee ifaan fa'ee iyyuu jalqaba irratti iyyuu balleessaa isaanii toto caljedhanii ta'anii ta'e inni dhamaan isa maarawanni miti garuu akka nama tokkotti dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha Abrahaamidhaaf yaadaan jirtan Abrahaam yaadaaf hin jirtan bakka hundi keessanii jechuudha Ruutas ta'e Ermelas ta'e simmeetii mataa keessanii qofa oofaa jirtu jechuudha elammoo kaleessa yeroo darbe qalabatishi baaftee dhufte kaleessa immoo qalabatishi hidhattee dhufte kun diraamaa biraa abadan ani sininaman diraamaa keessan achi fuudhaate jechuudha ila boolla keessa gadi kaati biyyoo gubbaarra irratti ol dachaasaa yoo ta'u baate immoo dhugaa jiru koottaatti nutti maati dhugaa irratti siniif dubbanna yookiin immoo nuti dhugaa irratti hundoofne hojii hojjenna jechuudha maal shushu qalabate ofirraa baaste sila garaatti baattee qalabate ofirraa baaste